Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun haala yeroo piraayim. Haala yeroo piraayim irratti waamicha imala gara biyya diiyaaspooraaf taasifame irratti xiyyeeffachuudhaan daayireektara ogeessa olaanaa dhimmoota hirmaannaa diiyaaspooraa Oromiyaa as stuudiyoo keenyatti affeerree jirra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Obbo Ahmed baga nagaan dhuftan siin jenna. Baga nagaan eegdan. Tole gaaffii keenya jalqabaa irratti waamicha imala gara biyya diiyaaspooraa ministeerri muummee dhaaman akkamiin ilaaltu diiyaasporaan akkamiin fudhachaa jira kan jedhu irraa eegallame. Baay'ee gaariidha. Yaa haala yeroo amma keessa jiru wajjin wal qabateeti muummichi ministeeraa keenya diiyaaspooraa kan keenya biyya alaa jiran gara biyya isaaniitti akka deebi'anuu fi waamicha dabarsaniiru. Waamichi kun waamicha guddicha diiyaaspooraa jedhameeti amma kan inni beekamu jechuudha. Egaa waamichi kun kaayyoo adda addaa qaba. Bu'aa kallattii adda addaatiinis illee ni argamsiisa jedhameeti kan inni yaadamu jechuudha. Inni jalqabaa kaayyoo siyaasaa qaba jechuudha. Kaayyoo siyaasaa isaa gaafa ilaallu haala biyyi keenya amma keessa jirtu wajjin wal qabateeti ejjennoo mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf fudhate itti aansuudhaan immoo birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf duula mootummaan taasisaa jiru wajjin wal qabateeti diiyaasporaan kan keenya kana deeggaree akka amma gochaa jiru kana jechuudha addunyaa adda addaa irratti kana deeggaree akka mootummaa bira dhaabbatu sochii deeggarsaa hanga ammaatti taasisaa ture cimsee akka itti fufu gochuudhaafis jechuudha. Kanuma wajjin wal qabatee gama biraatiin tokkummaan amma biyya keessatti uumamee jiru kun duula kana wajjin wal qabatee duulli kun akkuma rakkoos ta'e carraas illee nuuf fidee dhufeera jechuudha. Carraansaa manni keenya daangaa hanga daangaatti socho'ee birmadummaa isaa kabachiisuudhaaf sagalee tokkoon haasa'ee onnee tokkoon yaadee gocha tokkoon hojjeteeti kan inni birmadummaa isaa kabachiifachaa jiru jechuudha. So tokkummaan biyya keessatti uumame kan diiyaasporaan kan keenya akka ilaalu biyya alaattis gaafa deebi'u tokkummaa isaa haala kanaan akka cimfatu hariiroon diiyaaspooraaf uummata kan keenya biyya jiru wajjin jiru akka cimu qabatama haala biyyi kan keenya amma keessa jirtus illee akka ilaalu akka hubatu akka miidiyaalee biyya adda addaa miidiyaalee meenistriimii miidiyaa warra ta'aniin akka odeeffamaa jiru akka hin taanee fi haalli biyya keenya keessa jiru tumurolli jiru garuu tasgabbaa tumurolli jiru garuu haalli manni kan keenya keessa jiru haala baay'ee tasgabbaatee akka hubatuu fi gaafa achi deebisu illee kan addunyaa akka hubachiisu gochuudhaaf diiyaaspooraa gidduutti garaagarummaan siyaasaa jiraatus garaagarummaan sabummaa garaagarummaan amantaa jiraatus biyyi qabnu tokko waan taateef biyya dursuu irratti ajandaan siyaasaa ajandaan kan biraa fedhiin adda addaa walitti bu'an illee jiraatan yeroon ammaa yeroo biyya dursoomnu waan ta'eef biyya isaanii dursuun akka tokkummaan biyya isaaniitiif tokko ta'anii akka dhaabatan gochuudhaaf jechuudha. Kaayyoon siyaasaa isaa. Kaayyoon dippiloomaasii isaa akkuma beekamu yeroo ammaa duulli biyya keenya irratti gaggeeffamaa jiru duula waraanni biyya keenya irratti gaggeeffamaa jiru kanaan dura akka waraana wayyaaniitti godhameeti kan ilaalamaa jiru jechuudha. Amma garuu wanni hundi sakkataa dhufeera. Ifa bahaa dhufeera jechuudha. Wayyaaniin kaayyoo isiitiif osoo hin taane ergamtuu taate warra nu koloniifachuudhaaf barbaadan warra mootummaa keenya ergachuudhaaf barbaadan warra mootummaa isaaniif ergamtu biyya kana keessatti ijaaruuf barbaadaniif ergamaa jiraachuusi kan sirriitti ifa baasee jechuudha. Qulqulleessaa dhufeera haalli rakkoo nama keessa jiru. So hadda wayyaanii caalaa biyyoonni nu koloniifachuu barbaadan koloniifannaa haraadhaan yeroo isaan nutti duulan waan qabaniin miidiyaa isaanii hiriirsuudhaan maallaqa isaanii nurraa dhaabuudhaan propoogaandaa sobaa nurratti oofuudhaan biyyoota addunyaa illee nurratti akka duulan gochuudhaan humna qaban hundaan nurratti duulaa jiran jechuudha. So kana wajjin wal qabateet miidiyaan isaanii warri gurguddaan warri adda adda sadarkaa addunyaatti dhageetti qaban walola sobaan irratti oofaa turan.
waan ji'a tokkoon dura biyya kana keessa ture hubachuun hin danda'ame jechuudha. Yeroo miidiyaan CNN, Reuters, miidiyaan Al Jazeera kan biyya kan keenya adda godhumaan biyya biraatti kan beekamu gaafa miidiyaan warra lixaa kun sirratti duulanu miidiyaan warra arabaa kun siif si deeggaru. Kan keenya garuu adda kan godhu biyya Misraa wajjin wal qabatee fedhii biyya Misraa yookaan hidhaa guddichaa kan keenyaatti wajjin wal qabatee warra lixaa qofa itoo hin taane warri arabaa sadeen irratti duulaa jiru jechuudha. So iddoon itti Al Jazeeraadhaa fi CNN tokko ta'an dhimma biyya keenyaa irratti jechuudha. So duula dippiloomaasii duula miidiyaa cimaadha kan irratti gaggeeffamaa jiru. Kanaa wajjin wal qabatee diiyaasporaan kun dhugaa qabu addunyaatti hubachiisu haala biyya kan keenyaa addunyaan akka beeku gochuu olola sobaan irratti oofamaa jiru kan cabsuu qolachuu keessatti gahee amma bahachuu jalqabe kan cimsee akka itti fufu karaa ijaarameen cimsee akka inni itti fufu gochuu keessatti waamichi kun gahee mataa isaa taphataa jedhameeti kan yaadamu jechuudha. Kaayyoon waamicha kanaa gama dinagdeetiin jiru ni kan biraa akkuma beekamu yeroo ammaa walitti bu'iinsatu jira biyya keessa dhiibbaan rakkoon koovidii biyya keenyatti fide dabalataanis hongeewwan adda addaatti godhamaa jiran kun dinagdee kan keenya hammatee dadhabsiisuu danda'u jechuudha. Dadhabsiisaas jiru. Kanuma wajjin wal qabateeti diiyaasporaan kan keenya humna dinagdee qabuun hirmaatee dinagdee kan akka jajjabeeffamu irraa eegama jechuudha. Inni tokkoffaan diiyaasporaan hagas gogu gaafa biyya kana gaafa dhufu reemitaansiin inni fidee dhufu dinagdee biyya kan keenya jajjabeessuu keessatti gahee olaanaa qaba jechuudha. Hin onnachiisa jechuudha dinagdee. Inni lammataa carraa kanaan misooma adda addaa keessatti maallaqa as yeroo turan ekspeend godhan qofa itoo hin taane doolaara 1,000 ekspeend godhan qofa itoo hin taane dhaabbiidhaan doolaara hamma ammaatti qaban kan kuufatan warri qaban jechuudha. Kana qabatanii dhufanii sana keessa dhibbeentaan muraasni doolaara kana qabatanii dhufanii carraa investimentii mootummaan mijeessu irratti yoo hirmaatan dinagdee kan keenya utubuu hin danda'a jechuudha. Rakkoo sharafa biyya alaa kallattii adda addaatiin biyyi kan keenya kan arganne godhamaa jiru cabsuu danda'a. Egaa walumaa galatti kaayyoon waamicha kana lammiileen kan keenya ilma gaafa xiiqii ta'uu isaanii kan itti mirkaneessan kan uummata kan keenya uummata Itoophiyaa uummata Oromoo ija jabeessan irree jabeessan kan warra kufaatii kan keenya eegaa jiran warra kufaatii kan keenyaaf halkaniif guyyaa hojjechaa jiran ija laaffisanii fi mugolii gadi qabachiisan akka ta'e itti hubachuun hin danda'amu. Kaayyoon dinagdee ni qabus kanuma sila ibsee jechuudha. Dhugaadha. Egaa akkuma beekamu xiqqaate diiyaasporaa gara miliyoona tokkooti kan dhufe jedhameetti eegamu. Egaa gahee guddaas baatu jedhameetti eegama. Keessattuu lammiileen Itoophiyaa gara biyyaatti dhufuun isaanii biyyoonni biroo immoo yeroo ammaa kana lammiilee isaanii yeroo isaan itti baasaa jirantu ni jira. Kanaan wal qabatee diiyaasporaan gara biyyaatti waamichi taasifame kun deebii akkamii laata kanaaf tariiraati kan ibsan biyyoota kanneeniif akkuma miidiyaadhaan kaasni jira. Gama kanaan immoo lammiilee isaanii soo isaan baasan waan mul'atuuf ergaa maalii dabarsa biyyoota lammii isaanii baasaa jiran kanaaf kan jedhu mee? Dhugaadha biyyoonni tokko olala biyyoonni lixaa kun irratti oofanii wajjin wal qabatee adda durummaa USA dhaan irratti oofamaa jiru wajjin wal qabatee sodaa keessa galanii lammii isaanii baasuu jalqabaniiru. Kan na dhibu maanni biyyi kun baay'ee uummanni kan keenya uummanni Itoophiyaa uummanni Oromoo hundinuu sadarkaan mooraalii nu qabnu birmadummaan mooraalii kan keenya sadarkaa dinagdee biyyi kan keenya qabdu wajjin kan wal qixxu miti jechuudha. Sadarkaan mooraalii yookaan birmadummaan mooraalii kan keenya kan rakkoo kan keenya wajjin rakkina kan keenya wajjin wal qixxu miti baay'ee tara.
biyya dinagdeedhaan yoo ilaalle sadarkaa gadi aanaatti argamtu keessaa tokko ta'uu dandeessi biyyi keenya. Birmadummaa mooraalii qabnuun, birmadummaa yaadaa qabnuun garuu sadarkaa tokkoffaatti biyya kan keenya fudhannee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Kana ministiriin Itoophiyaummaa, ministiriin Oromummaa kana jechuudha. Wanna addaati. Gaafa kufteetti jedhama akkuma muummichi kan keenya jedhan biyya kaatu biyya rakkattuu huqqattuudha gaafa jedhan irree baaftee sadarkaa hin eegamneen diina si mo'attuudha jechuudha. Kanaaf amma haala biyya kan keenyaa hubachuu dhiisuurraan kan ka'e seenaa biyya kan keenyaa durii hubachuu dhiisuurraan kan ka'e qawweedhaaf mancaadhaan manni kan keenya bahee kan inni Xaaliyaanii mo'ate kana dura jechuudha. Ituu boombiin gaaratti roobuuti kan manni kan keenya kana gochuu danda'e. So olala raafamanii biyyoonni lammii isaanii baasan baay'ee xiqqaa ta'amus jechuudha. Embaasiin tokko tokkos kan cufan jiraatanis illee garuu uummanni kan keenya gaafa rakkoo nama nu qunname rakkoo birmadummaa irratti aggaamame ta'uu baru gaafa kan keessoo kan keenyaatu hin taane kan alaan birmadummaa kan keenya sarbuudhaaf dhufe ta'uusaa gaafa hubatu daangaaf raafamee raajii addunyaa irratti beekamee mul'atee hin beekne hojjechaa jira jechuudha. Hadda dippiloomaasiidhaan mootameera maal jedhamee kan kaafamutu jira jechuudha. Garuu sadarkaan hadda dippiloomaasiin kan keenya irra gahe dippiloomaasii gaafa jettu hiikni baay'een kennamuu danda'a garuu sana keessaa tokko dhiibbaa addunyaa irratti qaqqabsiistu wajjin illee wal qabate jechuudha. Biyyoota addunyaaf jira hiniisu lammiilee biyya alaa addunyaaf jira hiniisu wajjin madaalamuu hin danda'a jechuudha dippiloomaasiin. Kana wajjin wal qabannee gaafa laallu sadarkaa dippiloomaasiin sadarkaan dhiibbaan biyyi kan keenya hadha qaqqabsiisaa jirtu kan kanaan dura irraa mul'atee hin beekne jechuudha. Biyyi kan keenya seenaa keessatti hin beekta yennuu paan afrikaanizim paan afrikaan sochoosota sana keessaa Imperar Haile Sillaasee, Jomo Kenyatta, Julius Nyerere fi kan kana fakkaatan warri deemaa turan dhimma Afrikaa irratti biyyi kan keenya adda durummaadhaan kan sochootedha. Biyya gaafa League of Nations hundooftu yeroo sana kaasee League of Nations gaafa hundaa biyya tokkitti Afrikaa bakka buutee Afrikaanonni bilisummaa isaanii argachuu qabu ofii bilisa taate eega kaateen booda Afrikaanonni bilisummaa isaanii argachuu qabu jettee biyya falmaa turte jechuudha biyyi kun. Biyya dhiibbaan dippiloomaasii guddaa ture jechuudha. United Nations keessattis illee nuyi biyyi tokkoffaan biyyi tokkittiin Afrikaa keessaa bakka buune. So influensiin amma nu qaqqabsiisaa jiru garuu sana bira darbaati kan inni dhufaa jiru. Hojiin gama dippiloomaasiitiin hojjetamaa jiru akka kanaan duraatti itti sodaatame tun taane dippiloomaasiidhaan mo'atamne irraa dippiloomaasiin of course naannoo sanatti homti ilaalamu jiraachuu hin danda'a jechuudha. Haa ta'u malee eega dhiibbaan dippiloomaasii kun nu cabsuudhaaf nutti dhufe sana qolachuudhaaf hojiin hojjetan baay'ee boonsaadha jedhanii ilaaluun hin danda'amu. Maaliif hadha waa'ee ajandaa biyya kan keenya akkaataan itti fireem godhame jechuudha. Kan biyya kan keenyaa qofa otoo hin taane aggaammii biyya Afrikaa irratti godhameedha. Biyyoonni lixaa kun fedhii koloneeffannaa haaraa qaban Afrikaa irratti qaban yoo Itoophiyaa cabsan akka milkaanuuf waan beekaniif karaa Itoophiyaatiin seenaa jiru jedhamee wanni ilaalame kun Afrikaa raaseera jechuudha. Lammiileen Afrikaan hundinuu hadha gocha noomoor jedhu kan hirmaachaa jiru. Kan kanaan dura tareera kanan jedhuu fi hadha uummata Afrikaa qofaa miti kan nurraa haa dhaabbatu jedhee falmachaa jiru. Biyyoonni biraas itti hirmaatanii jechuudha. Fakkeenyaaf sadarkaa ministeeraatti, sadarkaa ministeera dhimma alaatti, sadarkaa hooggantoota olaanaatti mootummaan Iraan, biyyoonni Iraan, Chaayinaa, Raashiyaa, Turk kan kana fakkaatan sochii noomoor jedhamu kana keessa galameera jechuudha. Hadha kaka'umsi waan kana uume irraan kan ka'e biyyoonni Afrikaa muraasa ta'an biyyi Afrikaa Security Council kan intini keessa UN keessatti mana maree nageenyaa keessatti barcuma dhaabbii qabaachuu qabna kan jedhu kanumarraan kan ka'udha jechuudha. So hangam sochiin gama kanaan godhamaa jiru bu'aa akka buusee fi lammiileen kan keenyas illee biyya alaattis biyya keessattis tokko ta'anii hojjechaa akka jiran
kun ofumaa isaatti biyyoota asii lammii isaanii baasan muraasa ta'an sullee isaaniif ergaa cimaa dabarsa jechuudha. Akka huqqina kan keenyaati miti keessoon kan keenya cimaadha irreen kan keenya cimaadha akka rakkina kan keenyaati miti sadarkaan mooraalii kan keenya kan baay'ee olaanaadha. Akka humna dhabnetti dafnee kan cabne tuun taane xiqqoo fakkaanne kan diinota kan keenya balleessuu dandeenyu ta'uu isaa addunyaaf dabarseera kun barnoota dhaabbii isaaniif ta'a jenneeti ergaa dabarsuun kan danda'u. Egaa biyyoonni tokko tokkos warri lammiilee isaanii baasaa turanis yeroo isaanii yaada isaaniitti jijjiiraa dhufanillee mul'ateera. Gidduuma kana kan ibsame wantoonni garaagaraa jira jechuudha. Egaa kanumaan wal qabatee kan biraa diyaaspooraan dhaamsa kana fudhatee gara biyyaatti akka dhufu ilaalcha biyyaa irratti akka hirmaatu kutannoo akkamitti isa barbaachisa? Fakkeenyaaf achi yaada dhufu tarii kanaan dura diyaaspooraadhaaf xiyyeeffannoon kennames hin turre jechuun ni danda'ama. Yeroo ammaa kana garuu xiyyeeffannoo kennamee wal qabatee waamichis godhamee fi yeroo jijjiiramni kun dhufee jalqabellee ministeerri muummee Dr. Abiy biyyoota garaagaraa deemanii dhimma yeroo diyaaspooraata biyya alaa jiran lammiilee Itoophiyaa biyya alaa jiraatan waliin yeroo isaan marii taasisanis mul'atee jira jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon amma mootummaan kenne akkamiin ilaalama? Sana booda immoo lammiileen yookaan diyaasporaan keenya biyya alaa jiru immoo haala kamiin kana fudhatee kutannoo akkamiitiin gara biyyaatti dhufa laata kan jedhu kan akkamiin ibsitu? Diyaaspooraan kan keenya yeroo baay'ee yoo laalle diyaaspooraan kan keenya amalli isaa wanni inni gochaa jiru sochii inni godhaa jiru namoota dhibba yeroo hunda abdiirra naanna'anii daawwan jedhan miti jechuudha diyaaspooraan. Jarmanis kan deeman, Ingilizis kan deeman, Kaanaadaas kan deeman, Ameerikaas deemanii naanna'anii daawwan warra jedhan hin ibsamu diyaaspooraan kan keenya. Yeroo baay'ee miidiyaa isaaniitiin isaan laalla waan ta'eef wanni dogongorsaa naannoo sana jiru waan manni kan kee diyaaspooraa kan keenya warruma daawwan jedhee daandii rafii ganu isaanii warra ergamtuudha isaanii warra kafalameef warra doolaarii kafalameef faayidaa waan sana irraa argatan hiriira nagaa sana yoo bahan miidiyaa yoo bahan kan kafaltii argatan yoo hiriira nagaa hin baane kafaltiin kan irraa dhaabatu. Miidiyaa irratti interviyuu kennuudhaaf kafalamee fi warra dhufu miidiyaan isaanii warra humnoota biyya kana diiguudhaaf intini godhamin warra ispoonsar ta'uudha. Kana irra caalaan diyaaspooraa kan keenya diyaasporaan biyya alaa jiru baay'ee miiliyoona 3 akkasitti kan tilmaamu kan Itoophiyaa jechuudha. Diyaasporaa miiliyoona 3 jechuun biyyoon baay'inni isaa lakkoofsa biyyoota 96 98 qaban hin tara jechuudha. Uummata guddaadha kan biyya alaa jiru. Malee warra dhibba sanaa miti. Isaan kaan irra guddaan isaanii silent majority dha. Warra siyaasa keessan seenne kaayyoo biyyaa bahaniif milkeessuudhaaf halkaniif guyyaa warra hojjetan warra dhimma siyaasaa keessa hagas maran galle jechuudha. Isaan kun warra jaalala biyyaafis qaban biyya kan hin mormine warra akkasiitu keessatti baay'ate jechuudha. Diyaaspooraan baay'ee influenshaal kan ta'an warri kafaltii gaarii qaban warri dhaabbilee addunyaa gurguddaa keessa kan akka Google keessa NASA keessa warri hojjetan jijjiirama biyya kana keessatti gaggeeffamaa jiru dhugaadha biyya kanaaf kan malu kana biyyi kun karaa kanaan ceeti jedhanii warra amanu waan ta'aniif warra deeggarsa guddaa godhaa jiran jechuudha. Miidiyaatti bahuu baatamus jechuudha. Sigala. Kana waan ta'eef gaafa yeroo baay'ee diyaaspooraa laallu warra daawwan jedhaa karaarra fiigan qofa itoo hin taane isaan irratti hojjechuun akkuma jirtu ta'e garuu silent majority warra neutral ta'anii hojii isaanii hojjetan kaayyoo dinagdee biyyaa bahaniif milkeessuudhaaf warra hojjetan isaanis xiyyeeffannaa keessa galchu warra nu wajjin illee hojjechaa jiran warra financial insecurity hagas mara hin qabne jechuudha. Warra of danda'anii yaadan dhugaa ilaaluu danda'an kallattii dhugaadhaan wanna biyya keessa jiru madaaluu danda'an isaanis illee walitti qabne ilaaluu sunurraa eegama. So amma waamichi kun egaa darbeen booda kana gufachiisuuf warri kafalameef kun jechuudha. Warri socho'an jiru jechuudha. Warri socho'an kana gufachiisuuf miidiyaa adda addaatiin warri wanna hin taane jedhaa jiran jiru. Warri actually yaa'u namni bitame waa gochuu hin dandeessu waan ta'eef jechuun jibbaa daangaa hin qabne horatanii kan socho'an akkasii jiru. Irra caalaan kunuunteetu jiru garuu
hadda bilbilii kan keenya biiziidha. Imeeliin kan keenya biiziidha baay'isee. Akkamitti dhufnaa? Yeroo dhufnu maal goona? Maal irratti hirmaannaa? Wanni mijate maanni? Jedhanii kan nu gaafatan baay'eedha kan jedhan jechuudha. Baay'ee. So labsamee torban tokko tuun riispoonsiin diyaaspooraa biraa dhufaa jiru baay'ee kan nama jajjabeessudha. Dhuguma namni miidiyaanii tokko dhufaa jedhamee gaaffii akka shakkiitti ilaalamaa jiruu fi deebii jajjabeessaa kan kennaa jirudha jechuudha. Nu gaafachaa jiru baay'inaan. Pileen tikeetti akkamitti argannaa? Cabsata wayii qabaa pileen tikeettiin kun gumruka wajjin wal qabatee maali kan jiru doolaara hagam qabannee dhufnaa yoo qabannee dhufne maal ta'a? Inni security wajjin wal qabatu maali jedhanii nu gaafachaa jiru. Baay'ee isaanii reejistardi ta'aa jiru. So kana intina irraa mirkaneeffachuun hin danda'amu baay'ee. Ayyar mangad. Daandii xiyyaaraa. Isaan irraallee mirkaneeffachuun hin danda'amu. Baay'ee biizii ta'aa jiru. Yeroo muraasa keessatti intini isaanii xumuruudhaaf illee akka deemaa jiran kan odeeffannoon naannoo sana jiru waan ta'eef gama kana wajjin wal qabatee diyaaspooraan kan keenya waamicha kana hubachaa jira. Irra caalaa immoo kana milkeessuudhaaf hojii hojjetamutu baay'ee gaariidha. Hojii kana milkeessuudhaaf koreen biyyoolessaa tokko dhaabateera. Sadarkaa Sekireetariyaatiitti ministeera dhimma alaa jalatti hundaa'eera. Koreen kun stakeholderoota hunda of keessaa qaba. Walitti qabaan koree kanaa diyaasporaa eejensii diyaasporaati itti aanaan ministeera aadaati jechuudha. Karoora baafataniiru. Karoora isaanii illee mirkanaa'eera karoorri kun. Karoorri isaanii sadarkaa riijiniitti illee gadi bu'ee nus akka naannoo kan keenyaatti irra caalaa diyaaspooraan gaafa jedhamu diyaasporaa Oromoota baay'ata waan ta'eef sadarkaa kanatti qophaa'uu qabna. Namootni miiliyoonii tokko gaafa waamamu proportionii sanaan uummanni kan keenya Oromoo dhufuu danda'a waan ta'eef kan biyya alaa jiru. Kan irratti sadarkaa kanaan qophaa'uu qabne jennee nus karoora kan keenya qopheeffannee stakeholderoota hunda walitti qabne koree guddaa tokkoof koree xixiqqaa baay'ee of jalatti hundeeffame sadarkaa kanatti qophoofnee eegaa jira jechuudha. Riispoonsiin diyaaspooraa bira jirus baay'ee gaariidha garuu hojiin ammaan booda hojjennu jechuudha. Hojiin ammaan booddee hojjennu karooraan sun gaafa ifa goonu kan ibsamu ta'a. Keessattuu kavareejiin miidiyaa bal'inaan kennamuufi akka qabu waamicha dabarsuu irratti yeroo isaaniis dhufanis wanna isaan godhaa jiran addunyaa beeksisuu keessatti hubannoo diyaaspooraa cimsuu keessatti miidiyaan akkanaa jechuun miidiyaaleen wanni isin taphattan illee murteessaadha. Sunis akka sagantaatti caccabee qabameera karooricha keessatti guyyaa lamaan sadan booda gaafa karoorichi ifa godhamu kan hubatamu ta'a jechuudha. Egaa kanuma wal qabatee tareewwan odeeffannoo tokko ministeera dhimma alaa kan ba'ee jira. Keessattuu daldaltoonni deddeebi'an geejjiba isaanii yookiin meeshaalee garaagaraa fuudhanii akka hin dhufne kan dhorkame tokko ture. Qajeelfama ba'ee tokko jirayyuu. Sanaan wal qabatee qajeelfamni kun diyaaspooraa akka hin ilaallanne illee ministeera dhimma alaa ibsa kennee jira. Diyaasporaan dhimmoota barbaadu meeshaalee barbaadu akkasumas akkuma isin amma kaastan waan barbaadu fudhatee dhufuu danda'a biyyattii irrattis investi gochuu keessatti gahee sababuu qaba kan jedhu kan ministeerri dhimma alaa ibsa waan jiruuf odeeffannoo kana kallattii kuma kanaan dabarsuuf barbaadetani egaa kana wal qabatee kan biraa waamicha kanaan diyaasporaan gara biyyaatti yoo dhufu egaa dhimmoota irraa eegamu maaltu jira laata maal kaasuu dandeenya diyaasporaan gara biyyaatti yoo dhufu egaa mootummaan xiyyaarallee parsantaadhaan gadi buuseera hoteelonni gadi buusanii jiru maallaqa isaanii diyaasporaan ala gara biyyaatti dhufu ammoo haala kamiin tarii haala kamiin biyyattii kanatti keessattuu hawaasa walitti makamuunis ni jira hawaasni haala kamiin simataanii kan jedhu walitti qabsiisnee itoo kaasne. Okay. Laala amma waamichi amma gaggeeffame waamicha yeroo biraarraa adda argite. Waamichi kun waamicha seena qabeessa. Kun biyya birmachuudhaaf yeroo dhuftudha. Yeroo biyyi kan kee qophaa ishee biyyoota addunyaadhaan falmitu keessatti hirmaannaa nati gootu hirmaannaa seenaa qabudha. So miirri diyaasporaa namatti dhufu miira paatriootizimiitiin kan inni dhufu. Biyyaaf birmachuu, biyya cina dhaabachuu haala sanaan kan inni biyya kanatti deebi'u jechuudha. So yeroo akkasii baay'ee kan dhufanii koo duulaa jiran baay'eedha. Diyaasporaan Oromoo kanaan dura loltuu dhaaba adda addaa keessatti loltuu turan hin duullanuun jedhanii dhufaniiti.
Kaanaadaadhaa kan dhufan jiru, Ameerikaa irraa, Awustiraaliyaa irraa kan dhufan jiru hedduudha. Sadarkaa sanatti wareegamnaa jedhanii warri dhufan garuu sababa dhibeetii fi umriitiin daayireektilii waraanatti hirmaachuu kan hin dandeenye garuu naannoo sanatti duubaan garuu gaachana kan ta'anii jiran baay'eedha. Lakkaawwan hin danda'amu kan akkas godhaa jiran. So miirri ittiin dhufamu miira kanaan kanas hubateetii diyaaspooraan kan keenya kan dhufu. So faayidaan dhimma faayidaatii miti. Dhimma biyyaaf maallaqni maal waan salphaadha. Lubbuu kennuudhaaf sadarkaa sanatti koomitimentiin diyaaspooraan ittiin dhufu. So kanaan dhufa waan ta'eef wanna biyya isaa fayyaduu danda'u hunda wanna biyya isaatiif irraa eegamu hunda gochuudhaaf qopheeteeti kan inni dhufuu qabu jechuudha. Tokkoffaan immediate amma wanni eegamu $1,000 $2,000 qabamee dhufu baay'een haga sanaan yoo dhufe rakkoo sharafa biyya alaa biyya kan keenya quunnamuu danda'a. Kallattii adda addaatiin kallattii dhaabbilee deeggarsaa maalirraa qoqqobbii gaggeeffameen hafe sana immediately nu furuu danda'a. Sana faayidaa gama black market maal geessuu sammuu keessa karaa baheen argitee dhimma akkasii dhimma xiqqaadha waan ta'eef hiriyoonni isaanii dirree waraanaa jiru waan ta'eef warri kaan sadarkaa kanatti motiveeted ta'aniiti kan isaan dhufanu. So gaafa dhufanu dolaara isaanii hamma humni isaanii danda'u qabatanii dhufanii biyya kana keessatti expend gochuu danda'u irraa eegama. Meeshaalee biyya keessa jiran warra humna isaanii danda'an waan akkasii bitachuu irraa eegama. Naamusaan socho'uu uummataa wajjiniin wanna uummata keessa jiru dhaqanii baruu dhugaa jiru hubachuu wal jijjiirraa aadaa gochuu wanna uummata gargaaruu danda'u wanna muuxannoo isaanii dabarsuu carraa kanaanis warri humna qaban warri baratan teeknooloojii dabarsuu yoo jiraate wanna akkasii muuxannoo qaban qooduu investimentii irrattis hirmaachuuf kan kana fakkaatan gochuu kun irraa eegama. Wanna gochaan asitti godhan garuu irra caalaa imeejiin inni qabu ergaan inni uummata addunyaatiif dabarsu baay'ee guddaadha jechuudha. Hadha koo lammiileen Ameerikaa baay'eedha kumaatamaan lakkaa'amu biyya kana keessa kan jiran. Gaafa Ameerikaanonni wanni Itoophiyaa keessa deddeemaa jiru na sodaachiseera bahaa jettu tokko jalaaliidhuudhaan ergama Ameerikaa ergama diigumsa embaasiin Ameerikaa baasaa ture biyyatti dabalaniiru. Yoo barbaade biizaan isaanii paaspoortii isaanii fudhachuu danda'u hanga jedhutti sadarkaa kanatti warri cichanii dhaabatan jiru jechuudha. Baay'eedha. Waamicha sana fudhatanii warri deeman baay'ee muraasa. Argitee kun ofumaa isaatti injifannoo dippiloomaasii tokko waan ta'eef ergaa namoonni biyya keessa turan yeroo sana dabarsan Ameerikaan warra kaaniif qolee gadi qabachiisuu keessatti waan guddaa taphate. Warri haaraa dhufan kunis illee miira kanaan miira paatriootizimiitiin miira biyyaaf hoo'uutiin miira biyyaaf quuqama guddaadhaan dhufuutiin dhufanii gochaalee sagantaadhaan kaa'amanii jiru jechuudha. Gochaalee aadaa, gochaalee daawwii, gochaalee kan biraa kun akkasii keessatti akka hirmaatan irraa eegama kanuma jechuudha. Egaa birmadummaa biyyaa irratti dhimmoota aggaamameef egaa diyaaspooraan biyyaarraa akka hirmaatuuf gara biyyaattis akka dhufuuf waamichi taasifameefii jira. Kana wal qabatee gaaffii xumuraatii walumaa galatti ijaarsa biyyaa keessatti biyya ijaaruu keessatti gaheen diyaaspooraa akkamiin ibsame inni kan mangoo labname. Haa ta'u amma maaltu jira beektaa diyaasporaan teestiin odeeffannoo diyaasporaan kan keenya qabu infoormeeshinii diyaasporaan kan keenya qabu yeroo baay'ee burjaajaadha. Warruma dhibba siin jedhe sanatu burjaajeessa. Asittu sangaatu dhale jedhaniiti jechuudha kan isaanii akkas godhan. Kanaaf diyaasporaan biyya isaa irratti abdii akkam godhan biyyi kan kufaa jirti badaa jirti jedhee akka inni yaadu gochuudhaaf wanni godhamu jira. Garuu biyyi kan keenya biyya cimtuu ammas biyya dhibba hagas ga'e qolachuu dandeessu ta'uus hubachuu qabu. Biyya cimaa jechuun baay'ee biyya yeroo nageenyaaf tasgabbii biyya rasaasni keessatti hin kuufne biyya dinagdeen guddachaa deemu biyya siyaasa tasgabbaa qabu jechuun miti biyya cimaa. Sana qofa jechuun miti ta'uu danda'a garuu sana qofa jechuun miti baay'ee. Biyyoota akkasii baay'ee argineerra. Liibiyaa fudhachuu dandeenya. Siiriyaa fudhachuu dandeenya jechuudha. Tasgabbii kan qaban, dinagdee guddaa kan qaban turan. Garuu gaafa wanni siyaasa isaanii raasu tokko uumame
waan isaan ta'an argineerra jechuudha. Bittinnaaniiru barbadaaniiru. Biyya cimaa jechuun shookoota adda addaa jechuudha. Raafama siyaasaa, raafama dinagdee kan kana fakkaatan baattee deemuu kan dandeessu. Mootummaa cimaa jechuunis mootummaa akkasiiti. Mootummaa raafamaa akkasii baatee biyya ceesisuu danda'u jechuudha. Kana wajjin wal qabatee gaafa laallu wanni waggaa 3 kana keessa biyya keenya keessatti gaggeeffamu waan salphaa miti. Addunyaa irratti waan mul'atee hin beekne. Biyya laafaa ta'aniitu mootummaan kun laafaa ta'e silaa banneerra. Buqqaatii uummata kan keenya Harargeerraa kaafnee dudubbeetti deebinee yoo laalle wannaachi ka'ee dhufe gaafa laalle sabaaf sablammii gidduutti walitti bu'iinsa uumuudhaaf amantaa gidduutti walitti bu'iinsa uumuudhaaf sochii godhan wanna baay'ee wanna tarreeffamee uumuu hin dandeenye wanna akkasii kun ituu biyyoota biraa keessatti kan akkasii tokko ta'u uumame silaa biyyiin bada. Kaawuziin koo Sooriyaa akkas fixe Liibiyaa akkas balleesse kaawuzii haga kana gahu miti. Argite garuu maanni uummanni kan keenya uummata ajaa'ibaa waan ta'eef sabaaf sablammiin biyya kana keessa jiru uummata ajaa'ibaa waan ta'eef biyyi kun biyya shook rezistaanti taate waan taateef biyya cimtu mootummaa cimaan gaggeeffamtu ta'uu isee addunyaadhaaf mirkaneessiteetti jechuudha. So kan hadha qofaa miti kana duras yeroo adda addaa kana mirkaneessiteetti waan ta'eef wanni rakkoo nama biyya keessatti uumamaa jiru kan gateettii biyya kan keenyaatii ol ta'e miti gateettii mootummaa kanaatii ol ta'e miti hinuma tasgabbaa. Gaafa tasgabbaa ammoo rakkoo hunda fixate jechuudha. Al tokko gaafa maal jedhama amma fakkeenyaaf waraana addunyaa lammaaf tokkoffaa gaafa waraanamu waraanota hunda fixe jedhama ammaan booddee addunyaan waraanatti hin galtu jedhama mitiire. So haalli amma biyyi keenya keessa jirtus rakkoon amma keessa galle kun rakkoo nu baannee cehaa jirru. Waraana kanas mo'achaa jirra. Almost hudha biraan geenyirre jechuudha. Dippiloomaasiis cabsine Ameerikaanonni hadha nuuf garagalan warra sanatti fuula garagalchan biyyoonni baay'een rigireet ta'anii warra asii bahan illee jechuudha. Duula sadarkaa dippiloomaasiitiinis kan gaggeeffamaa jiru sanas cabsine cabaa jira. Tarkaanfachaa jirra rakkoodhuma kana hunda baanne tarkaanfachuu dandeenya ceesisuu dandeenyeerra waan ta'eef ammas gaafa tasgabboofnu tasgabbii yeroo dhumaa rakkoon kun gaafa xumuramu xumura isa dhumaa ta'ee kan deemu ta'uusaa hubatanii jechuudha. Wanna amma deddeemaa jiru netuun burjaaja'in ifaaf fuuldura kan keenya jiru sana hubataniiti kaayyoo argitee nu mootummaan itoo kaayyoo biyya kaaniitiif kaayyoo ergattummaa qaba ta'e wanna akkasiitti hin galu ture jechuudha. Muummichi ministeeraa akkoo gaafa nu wajjin hojjettanii yoo ta'e waliin hojjenna nagaadhaan jaalalaan wal kabajaan waliin hojjenna ta'e karaa dheeraa deemnee simanna. Kanarraa kan hafe garuu gaafa birmadummaa biyya koorratti dhuftan garuu morma kan kun kenna akkuma jedhan morma kennuuf akkoo dirree waraanaa bu'aniiru. Figalee kana gochuun kanan kaasuu fi gaafa waraana kana mo'anne waraanni kun gaafa xumurame rakkoo kana keessaa gaafa baanu biyyi ergamtuu taaneetii miti jechuudha. Istaatasiin kan keenya kan biraatiin taa'elli kan inni ta'u. Istaatasiin kan keessa sadarkaan nu amma sadarkaan dinagdee sadarkaan dippiloomaasii sadarkaan siyaasaa nu qabaannu addunyaa irratti isa kanaan duraan ta'u hamma ammaatti wanti nu deemnu barumsa isiniif ta'uu danda'a. Ameerikaanota qaanessuun ta'een beeku addunyaa irratti baay'ee. Kan Soomaaliyaaf kan Veetnaam maal jechuun hin danda'amu sanarraa adda. Itoo akka isaanii hin badin nu kan isaan qaanessaa jiru jechuudha. Fuula nuti deeffatanii ammaan booda dippiloomaasiidhaan wajjin hojjechuuf. Sana jechuun dhumateera jechuu miti. Gamtaan Awurooppaa wanni hojjechaa jiru jira. Warra kana warra isaan ergachuu danda'an fiduudhaaf wanni isaan hojjetan jiru. Maaliif faayidaadha waan ta'eef faayidaa walitti qabama waan ta'eef. Kana sinuma ceena kana sinuma du'ina waan ta'eef diyaaspooraan kan keenya gara biyyaatti haa dhufu. Ifa ammaan booda dukkanni kun gaafa darbe ifan dukkanuuf ni kan fuuldura kan keenyatti nu eegu waan ta'eef dhufeetu humna danda'u gahee isaa bahachuu qaba. Gahee isaa bahachuu qaba yeroo jennu gaheen diyaaspooraa inni jalqaba finni salphaan kan jedhamu reemitaansii gara biyyaatti erguu jechuudha. Argitee biyyoonni baay'een diyaaspooraa irraa baay'ee fayyadamaniiru. Fakkeenyaaf addunyaa irratti biyya Hindii fudhatte gara diyaaspooraa tokkoffaadha. Diyaaspooraa biyya alaatii qabaachuudhaaf gara miiliyoona 18 kan isheen qabdu. Meeksikoo fudhatte gara miiliyoona 12 Chaayinaan sadaffaadha.
Hindii fi Chaayinaan teeknooloojiidhaan guddachuu isaaniitiif gaheen diyaaspooraan amma qabu waan salphaas ittiin fakkaatiin jechuudha. Miirri biyya isaatiif gadduu biyya isaatiif hojjechuu Chaayinaan tokko qabu kan addunyaarraa adda. Diyaaspooraan Chaayinaa yoo biyya isaatiif hin fayyada ta'e basaasee biyya keessa jiru teeknooloojii biyya isaatiif erguudhaaf gochi sun hin ajjeesiisa yoo ta'e illee jechuudha. Yeroo baay'ee basaasuun hin ajjeesiisa waan ta'eef biyya isaatiif dabarsee du'a jechuudha. Sadarkaa kanatti biyya isaanii jaallatu hin hojjetu. Irraas fayyadamaniiru teeknooloojiin Chaayinaa teeknooloojii addaatti ta'edha jechuudha. Biyya biraarraa kan galfame waan ta'eef kana gochaa jiru irraas fayyadamaa jiru. Indoonnis illee akkas diyaaspooraan kan keenyas illee hamma ammaatti wanni inni gochaa jiru salphaadha jechuu kan keenyaati miti. Waggaatti riimitaansiin diyaaspooraan gara biyyaatti ergu hanga biiliyoona tuqaa afur tuqaa torba yeroo itti geetu jira jechuudha. Amma kurmaanuma tokkoffaa keessatti wanni diyaaspooraan gara biyyaatti erge ji'oota 5 darban keessatti yoo ilaalame gara biiliyoona 2tti hiqeera jechuudha. Gaheen diyaaspooraa irraa eegamu tokkoffaa biyyaaf quuqama qabu immoo koomitimantiidhaan argite koomitimantiidhaan ibsuu gaafa jennu riimitaansii karaa biraatiin faayidaa guddaa argamsiisu. Biyya kan kun gargaaruu danda'a ta'e jedhanii kallattii kana riimitaansii gara biyyaatti erguun waan tokko kana amma haalli riimitaansiin diyaaspooraan itti ergaa jiru odeeffannoo baankii irraa fudhachuu dandeessu baay'ee dabaleera. Kana yeroo tokko qofa kan godhamu osoo hin taane itti fufee cimsee deemuu danda'u irraa eegama. Kun tokko lammaffaan biyyi kan keenya biyya teeknooloojiin dubbataaftuudha. Warri baratan warri teeknookiraafti warri ta'an warra akkasii gara biyyaatti dhufanii teeknooloojiidhaan illee biyya isaanii guddisuu muuxannoo biyya kana keessatti muuxannoo qaban biyya kanaaf kennu. Akkuma amma gochaa jiran immoo hojiilee arjoominaa irratti fakkeenyaaf yeroo koovidii yeroo buqqaatii waraanaa yeroo oongee dolaara walitti buusanii maal godhanii biyyaaf ergu dhaabbilee arjoominaaf hojjetan warra akkasii gara biyyaatti fidu maqaa biyyaa eegu hojii dippiloomaasiitiin jechuudha keessatti yeroo kana maqaa biyyaa eegu amma jajjabeeffamee deemaa jiru kan itti fufsiisuudha argite amma magaalaan Awurooppaa keessatti hin bahamne hin jiru addiin Ameerikaa sochooteetti addunyaa irratti hin beekamu mobilaayizeeshiniin akkasii jechuudha amma kan hojjetamaa jiru gahaadha jechuu kan keenyaa miti kana jechuun tokkummaan diyaaspooraa gidduutti uumame diyaasporaan kan keenya garaagarummaan jiraatus jechuudha biyyi dursitee gareen hundinuu tokko ta'ee walii wajjin bahuutu irraa eegama. Maqaa biyyaa eeguutu irraa eegama. Maqaan biyyaa yeroo xuratu dura buutu irraa eegama. Sabummaa akka amma Hermeellaan gochaa jirtu. Hermeellaa fudhattee ta'e sila itoo akka eegamuuti garee biraatiif dhaabachuu qabdi ture. Garuu dhugaadhaaf dhaabatteetti argite. Uummata kanaaf dhaabatteetti. Kanaaf maaliif biyya dursa waan ta'eef. Sadarkaa kanatti ilaalamee maqaa biyyaa eeguunis irraa eegama. Walumaa galatti hojii investimentii kan kana fakkaatan keessatti hirmaachuun haala mootummaa mijeessa irratti hundaa'uun hirmaachuun irraa eegama jedhu kaasuuf. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya birmadummaa biyyaa irratti xiyyeeffachuudhaan waamicha imala guddicha gara biyyaatti diyaaspooraadhaaf taasifame irratti xiyyeeffachuudhaan haala yeroo keenya kana deemsisnee kana fakkaata as istuudiyootti argamuudhaan yaada bal'aa kan nu kennan obbo Ahmed Muhdiin Daayireektara ogeessa olaanaa dhimmoota hirmaannaa diyaaspooraa Oromiyaa hedduu galateeffanna. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Galatoomaa isinis fayyada. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenya kanumaan xumurree jirra. Torban haala yeroo birootiin walitti deebina. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.